Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee sadaffaan yaa'idilee tokkoffaa bara hojii tokkoffaa guyyoota lamaaf geggeesseera. Yaa'icha irratti gabaas raawwii hojii ji'oota jahaa magaalicha kan dhiyaate yoo ta'u, duula birmadummaa biyyaa kabachiisuuf hojii hojjetameen cinaatti hojii idilee magaalichaa milkeessuuf hojiin hojjetamaa ture akka waan gaariitti ibsameera. Miseensonni mana marichaas yaadotaa fi gaafilee qaban kaasaniiru. Hojii birmadummaa biyya eegsisuudhaan cinatti hojii piroojektoota gurguddoo xumuruuf hojjetame hojii akka cimnaatti ka'uudha. Keessattuu haaromsi mana qopheessaa magaalaa Finfinnee osoo boca qabu gadi hin dhiisin hojjetamuun isaa hojii bareedaadha. Mana kitaabaa dhaloota qaru arguu kootti baay'ee gammadeera. Manni kitaabaa Abrahoot abdii guddaa kan dhaloota boriidhaaf abdii kennuudha. Hojii dhimma birmadummaa biyyaa irratti hojjetames gaariidha. Qaamoleen hooggansaa hojii guddaa hojjetani. Hooggansa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnees nan dinqisiifadha. Hojii cimina qabu hojjetan waan ta'eefi. Tiraanispoortuu bitaame takalaanfa kaloona sochi basaraa gabaachuu booktuu mangwataa jiru. Haalli geejibaa magaalaa kana si'ataa ta'u malee namootni hojii idilee seeraan hojjechuu hin danda'an. Keessattuu hojii hawaas dinagdee seeraan raawwachuu hin danda'an. Rakkoo kana hiikuudhaaf geejjiba uummataa fi geejjiba baaburaa babal'isuu qabnan jira. Gaafilee ka'anii fi yaadaa fi deebii waliigalaa kan kennan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee akka magaalichaatti nageenyi waaraan akka jiraatu hawaasni tumsa guddaa qaamolee nageenyaa waliin ta'uudhaan nageenya eegaa jiraachuu kaasuudhaan dhimmoota nageenya booressan addaan baasuun karoora qaamolee nageenya hin feene ni dhaabnaa jedhan. Addis Ababaa salaamnaa. Lagaraachin salaam ijjig tilliq astawaatsoo yaadirgaan. Finfinneen nagaadha. Magaalaan guddoo biyyaa nagaa ta'uun nageenya guutuu biyyaatiif gahee olaanaa qaba. Nageenya magaalichaa eegsifnee jirra yeroo jennu haala jiru faana ilaalleetu. Keessattuu waan biyyi keessa jirtu xiyyeeffannoo keessa galchineeti. Finfinneen nagaadha kan jennu. Kara biraatiin gochi badii Finfinnee keessatti raawwatamuu fi karoorri qabamee ture fashaluu danda'eera. Kun kan ta'uu danda'e qaamoleen nageenyaa fi hawaasni akkasuma hooggantoonni qindoominaan waan hojjetaniif bu'aa dhufedha. Haa ta'u malee olaantummaa seeraa kabachiisuuf yakka hir'isuu keessatti ammas hojii hedduutu nurraa eegama. Dhimmoota nageenya booressan hambisuu irratti xiyyeeffannootiin hojjechaa ammallee hawaasa hirmaachisne nageenya magaalichaa ni mirkaneessina. Dhimma itti waamama poolisii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ilaalchisuudhaan gaafii miseensota mana maree keessaa ka'eef deebii kennaniin poolisiin magaalicha akka qaama tokko qofaaf waamamuu fi humna dandeettii cimsatuuf hojjetaa jirraa jedhan. Addis Ababaa poolisii baloojistiikum basna mugbaarum babiqaatum baquxurum. Poolisiin bulchiinsa magaalaa Finfinnee naamusaanis loojistikiidhaan dandeettiidhaan akkasuma lakkoofsaanis riifoormiin irratti adeemsifamuu qaba. Poolisiin qaamolee lamaaf waamamaa kallattiin adda addaa itti kennamuu hin qabu waan ta'eef kana sirreessuuf hojjetamaa jira. Dandeettii poolisii magaalichaa sirriitti cimsuuf kolleejjiin poolisii ni barbaachisa. Dhimmi nageenyaa dhimma tumsa qaamolee hundaa barbaaduudha kan jedhan aadde Adaanech uummanni magaalaa Finfinnee akkuma tana dura nageenya magaalichaatiif waardiyaa ta'uu akka qabu dhaaman. Dhimma hariiroo mootummaaf amantaalee ilaalchisuun gaafii ka'eef aadde Adaanech akkas jedhan. Walitti dhufeenya mootummaa fi amantii ilaalchisee gaaffii ka'eef ragaadhaan deeggaramnee irratti haasa'uu dandeenya. Hooggansi badhaadhinaa amma jiru amantaa kamuu keessaa nama bakka buufateen qabu. Amantaaleen hundinuu bilisummaa isaanii eeggatanii dhimma ofii isaanii ofumaa raawwachaa jiru. Garuu dhimmoota nageenyaa fi walitti bu'iinsa uuman yoo jiraatan akka hin jiraanneef nuti deeggarsa taasifna. Walitti dhufeenyi keenya akka dhaaboleetti malee iccitii biraan qabu. Dhimmoota waliin hojjetamuu qaban nageenya misoomaa fi ayyaanota kabajaman irratti wal deeggarra. Kanaan ala mootummaan amantaa keessan seenu. Dhimma adda babaayiidhaan wal qabatee ka'u mariidhaan hiikuudhaafis hojjetamaa jiraachuu eeran aadde Adaanech. Adda babaa uffata malakkata hin nasu xiyyaatee jechuun bahaggaa'ina basalaamaa'ii mangad maftaatu ma'u. Gaaffii dhimma addabaabaa ilaalchisee mootummaan karaa seera qabeessa ta'ee fi karaa nagaa qabuun akka raawwatu fedha. Keessattuu karaa mariitiin xumuramuu qaba. Ragaalee dhugaa irratti hundoofnee dhimma kana mariidhaan hiikuutiif hojjechaa jirra. Rakkoo mana jireenyaa magaalichaan wal qabate miseensota mana maree irraa gaafii ka'eef deebii kan kennan aadde Adaanech akka magaalichaatti dhimma nageenyaatti aanee xiyyeeffannoo guddaan kan kennameefii jiru dhimma mana jireenyaati jedhan. Gatii kamiyyuu caalaa dhimma nageenyaatti aanee rakkoo mana jireenyaa hiikuutiif hojjechaa jirra. Manneen waliin jireenyaa rakkoolee walxaxaa hedduu qaba. Kana waaraan hiikuutiif hojjechaa jirra.